Hordoftoota kan kootiif kabajamtoota kan koo bakkuma jirtanitti nageenya rabbii isiniif haa baatu jecha barnoota hedduu bareedu tokko qabadhee dhiyaadheetiin jira. Obboleettii kiyya waayifaa malee paasoordii malee waayifaa kan kee fayyadamuu ni barbaadda taanaan viidiyoo keenya gadhumaatti ilaaluu hin dagatina. Akkasuma tiiktookii keenya, feesbuuka keenya, yuutuubii keenya dammoo sabiskiraayib godhu. Maatii keenyatti dabalama wantoonni haarawaa akka isin bira ga'uuf dammoo sheer godhaa, laayik godhaa, hiriyoota kan keessaniif akka dabarsan isiniin jedhaa gamanumaan gara barumsaatti. Dursa waayifaa keenya bira ni deemna obboleewwan kiyyaa. Bakka waayifaa keenya kana biratti ni agartan jireeti yaada. Bakka baarkoodii kana ni agartan jireeti yaada. Namarraa fudhachuu barbaanna waayifaa keenya paasoordii malee osoo paasoordii tokkicha irratti hin galchin haala salphaa ta'eedhaan akkas irratti isinitti agarsiisu baarkoodicha kana yeroo tokko gadi qabna. Baarkoodicha keenya haala amma agartan kanaan baarkoodicha keenya moobaayilii kan irratti fudhannu san jechuudha. Moobaayilicha kan lammataa kan paasoordii malee irraa fudhannu san irratti qabna. Akkam haala amma jiru kana gisee tokkicha bakka kanaa wagoone kan irraa fudhannu san biratti dammoo kan irraa fudhannu san finnee baarkoodicha keenya haala amma agartan kanaan. Baarkoodicha keenya gara gadii kana na agartan jee yaada. Baarkoodicha keenya kana gadi qabna. Kan irraa fudhachuu barbaannu san dhaqnee jechuudha. Kaan gubbaarra jira saniin fudhanna. San fotoo kaafne yookaan baarkoodicha irratti qabna. Baarkoodicha kana finnee iskiriinicha kan fudhatu san finnee asirra gadi qabna jechuudha. Haala kanaan asirra gadi qabne yoo jenne battalumatti paasoordii keenya haala karaa salphaa ta'eedhaan haala kanaan fudhachuu ni dandeenya jechuudha obboleewwan kiyya. Barnoonni kun hedduu akkasiin ture nan beeka. Obboleessa kan kee kanaaf barbaadu ni jira. Gatii ittiin kafaltan ati ilaalaattus irraa baratta barnoota obboleessa biraatti kan keetiif sheerii godhis ni jira. Chaanaliin keenya chaanalii barumsaati.